Dhimma itti jiran keessatti wanta gaarii ta'e akka Rabbiin namaaf filatuuf jecha salaata salaatamu beektuu laata? Salaata istikaaraa wajjin ilaalla. Hamma xumura viidiyoo kanaatti nu wajjin tura. Waan hafazamu jira, du'aa'ii kana hafazaatiin sirriitti itti dalagaa. Wallaahi salaata istikaaraa kana salaatuudhaan jireenya keessan keessatti jijjiiramaa fi faayidaa guddaa argitu. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. صلاة استخارة. صلاة استخارة مالي أكمل صلاة ما يوم صلاة ما حال كمين صلاة ما قدر إلى الله جل كما ما تدور إليه إن شاء الله. كانين فيديو كان هيستي إلى الله. صلاة استخارة جتوني صلاة ربين إرى دعائي في صلاة فيدا مودان إما جعلت كان تيم بربادني إما جعلت كوان ما Aalaa ta'e adeemsi ittiin barbaadan salaata istikhaaraa jedhama jechuudha. Salaan istikhaaraa sunnaadha. Salaata dirqamaatii miti, salaata sunnaadha. Salaata istikhaaraa dhimma jiru keessaa kan caalaa ta'e ittiin nuuf filuudhaaf jecha yookaan ittiin filachuudhaaf jecha salaatna. Fakkeenya dhimmi lama osoo nutti jiraate, fakkeenya fuudhuu barbaanna yookaan lamaan olillee haa ta'u, yookaan fakkeenya fuudhuu fi fuudhuu dhabuu. Mucattii takka fakkeenya fuudhuu barbaadaa, yaa Rabbi mucattiin tun naa taati moo naa hin taatu, yookaan mucaa tokko heerumuu barbaaddee mucaan kun naa ta'a moo naa hin ta'u ka jedhu keessaa akka Rabbi filatuuf jecha salaatama. Fakkeenya barnoota baratuu barbaaddaa, barnoota baratuu barbaaddu san digirii kanaa naa baradhu moo kanaa naa baradhu, wayis hojii kanaa hojjedhu moo kanaa hojjedhu. Hundattuu jireenya keessatti dhimmoota jiran hunda Rabbiin keessaa caalaa ka ta'ee fi ka keessaa nama fayyadu Rabbitu beeka. Ka Rabbiin beeku san akka Rabbi namaa filatee namaa kennuuf jecha salaata salaatamuudha. Salaata istikhaaraa jechuun. Hadiisaani Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam hadiisa sayya ta'e kan Imaam Bukhaariin faate odeessaniin Jaabir irraa odeeffamee maal jedhanii? Kana Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam yu'allimu ashaabahu al-istikhaarata fil umuuri kullihaa. Jaabir maal jedhaa? Ergamaan Rabbii istikhaaraa kana dhimma hunda keessatti nu barsiisanii jedha. Kama yu'allimu suurata min al-Qur'aani. Akkuma suuraa Qur'aanaa kana kunu Qur'aan akkuma nu barsiisan istikhaaraa salaataa kanallee akkana nu barsiisanii jedha. Maal jedhanii nabiyyiin? إذا هم أحدكم بالأمر فليركع ركعتين. تكون كيسان جراني إما وهي يادي ركع لما صلاته من غير الفريضة قدر كما هنتين، ثم ليقول إرجس يكسا جدو إرجس صلاته أموري بودا دعائي كان عاجل جرانيتين برسيسا توران. صلاة السكارة والله صلاة أداتي نبي صلى الله عليه وسلم صحابته إساني كنوا حالة بريدة كان برسيسا توراني أني اللي إن شاء الله يسين برسيسا سرتي كبرداتي نتفايدما. دعائي كوني سيسا اللهم إني أستخيرك بعلمك وأستقدرك بقدرتك وأسألك من فضلك العظيم، فإنك تقدر ولا أقدر وتعلم ولا أعلم وأنت علام الغيوب. اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر خير لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري في عاجل أمري وآجله فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه، وإن كنت تعلم أن هذا الأمر شر لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري في آجل أمري وعاجله فاصرفه عني واصرفني عنه واقدر لي الخير حيث كان ثم أرضني به. Hiikkaan isaa maal jechuudha? Allahumma inni astakhiruka bi'ilmika. Yaa Rabbi, sababa beekumsa keetiitiif jecha waan ati beektuufi filannoo siin barbaada. Wa astaqdiruka biqudratika, dandeettiillee siin barbaada waan dandeettii ati qabduuf jecha. Wa as'aluka min fadlika al-aziim, tola kee guddaa sanirraa si kadhadha. Fa innaka taqdiru walaa aqdiru, ati ni dandeessa ani hin danda'u. Wa ta'lamu walaa a'lamu, ati ni beekta ani hin beeku. Wa anta allaamul ghuyuub, wanta namarraa fagaataa ta'e kan namni beekumsi namaa bira hin geenye hundaa situ beeka. Allahumma yaa Allah, in kunta ta'lamu yoo ka beektu ta'e ati ni beekta yaa Allah anna haadha al-amra, wanti kun khayrun lii aalaa naaf ta'u fi diinii diinii kiyya keessatti wa macaashii jireenya kiyya wa caaqibati amrii booddee dhimma kiyyaa yookaan jireenya kiyya keessatti illee wanti kun gaarii yoo naa ta'e. Takki ammoo riwaaya biraatiin maal jedhaa? Fi caajili amrii wa aajilihi, jireenya duniyaa jarjartuu kana keessattii fi wa'aajilii ka akiraa keessatti illee wanti kun khayrii yoo naa ta'e faqdurhu lii, yaa Rabbi naa qadarii. Yaa Rabbi naafi katabii naa barreessi. Wayassirhu lii naaf laaffisillee summa baarik lii fi yaa Rabbi barakaallee keessa naaf kaa'i. Wa in kunta ta'lamu yoo ka beektu ta'e anna haadha al-amra wanti kuni sharrun lii naaf sharri yoo ta'e fi diinii diinii kiyya keessatti wa macaashii jireenya kiyya keessatti wa caaqibati amrii dhimma kiyya ka boodaa keessatti illee ka of fuuldura kiyyatti illee wanti kun yoo sharrii naa ta'e duniyaa fi akiraa kiyyatti illee yoo sharrii naa ta'e fasrifhu anni waan kana narraa garagalchi wasrifni anhu anallee yaa Rabbi irraa garagalchi waqdur liya alkhayra khayrii naaf qaddari haythu kaana idduma kamittuu haa ta'u thumma ardinii bii ergasii akka jaaladhu na taasisi. Yaa Allah wallaahi du'aayii kana jennaan du'aayii kanaati kadhattee jennaan akkaataa Rabbiin salaa isiin jedheen salaattee kadhattee jennaan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waan keerii sii ta'e qalbii kee irra ni kaa'a jechuudha. Iddoo na jedhu san anna haadha al-amra iddoo jedhu san Allahumma in kunta ta'lamu anna haadha al-amra anna haadha al-amra ka jedhu san maal jettanii kadhattanii dhimma keessan maqaa dhooftan. Fakkeenya yoo fuudha ta'e Allahumma in kunta ta'lamu anna zawaajii min Aisha yoo fakkeenya Aishaa fuudhuu barbaadan anna zawaajii min Aisha khayrun lii jettanii anna haadha al-amra iddoo jedhu san anna zawaajii min Aishaa jettanii bakka waan barbaaddan san maqaa dhooftanii jechuudha. Du'aayii kana hin haffazne akkamitti qaraanaa yoo ka jettan ta'e rakkoon qabu barreeffamaan illee laalaatiin du'aayii kana kadhatuu dandeettanii as ol du'aayii kana qabattaniitiin hifziin jettanii takki ammoo laaltanii jettanii kallattii kamiin waa ta'u du'aayii kana jechuudha. Akkamitti salaatna yoom salaatna ka jedhu ammoo wanti cimaan kana. Akkamitti salaatna ka jedhu salaanni istikaaraa rakaa lama salaatama. Hagam salaatamaa rakaa lama. Salaata dirqamaa ka hin ta'in rakaa lama salaatama. Salaanni istikaaraa yeroo salaatni keessa hin dhorkamnetti salaatna. Salaanni sunnaa yeroo dhorkamutu jiraami ni beektan natti fakkaata barannee jirra. Yeroo salaanni sunnaa dhorkamaa hin taanetti salaatna. Kana jechuun maali? Subii erga salaanne booda hanga aduun baatutti. Subii booda hanga aduun baatutti hin salaannu. Akkasuma ammallee yeroo aduu walakkaa jirtu aduu walakkaa walakkaa yeroo jirtu yeroo walakkaa sammuudha jirtu yeroo sanillee hin salaannu. Inni sadaffaan ammallee maalidhaa? Asrii booda. Asrii booda hin salaannu. Yeroo kanniiniin ala yeroolee biroo salaannaa jechuudha. Fakkeenya zuhurii haga asrii jidduutti fa'a salaannaa yookaan aduun erga baate ganama haga sa'aatii zuhurii ga'utti ni salaannaa. Asrii booda hin salaannu halkan keessa illee yoo salaanne ni ta'a. As ol akkaataa kanaan salaatamaa jechuudha. Salaata istikaaraa kana jalqaba rakaa lama salaannaa. Erga rakaa lama kana salaannee salaama baafannee xumurree booda harka keenya ol qabneetiin du'aayii kana kadhanna. Du'aayiin kun kan kadhatamu erga salaata salaatanii xumuran booda harka ol qabaniitiin Allahumma inni astakhiruka bi'ilmika wa astaqdiruka biqudratika jedhaniitiin wa as'aluka min fadlika al-aziimi jedhanii itti fufanii jechuudha. Haalli salaata istikaaraa kana fakkaata. Wallaahi jireenya keessan keessatti khayrii guddaa argitan. Sababa salaata istikaaraa kanaan khayrii guddaa argitani. Hadiisa hedduu jira, asara hedduu jira, sahaabota irraa ka dhufe waan salaata istikaaraatiin ka wal qabatu wallaahi sahaabonni hedduun isaanii bakka waan dalaguu barbaadan dhimma isaanii jiru ka keessaa bakka akka Rabbiin isaanii filatu barbaadan maal godhanii salaata salaatanii salaata istikaaraa kana haala saniin Rabbii isaanii irraa waan khayrii ta'e filataatiin itti deemanii jechuudha. Osoo nus akkas dalagne wallaahi milkii guddaa deemna. Itti dalagaa, itti fayyadamaa, barnoota islaamummaadhaa haala bareedaa ma baratan kanaan baratuudhaaf kallattiilee armaan gadii kanneeniin follow gochuu dandeessanii. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.